sagale qeerro bilisumma oromooti. Sagaleen qeerro bilisumma oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a oromootti galgala keessaa sa'aa torbaa folakkaa hanga saddeetitti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa oromooti. Kibxata amajjii 2 bara 2018 ashamaa akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa oromoo kallattiin oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Hunda dura baga ayyaana birboo fi guyyaa waraana bilisummaa oromoo amajji tokko geessan jenna. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessisuun eegalla. Itti aansuun qophii addaa kabaja amajji tokko ilaalchisuun dhiyaate isin biraan geenya. Isin keessummeessaa kan isin waliin turu an Magartuu Guutamaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jechaa amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduu guyyaarraaf qopheeffanne qabadhee dhiyaadheera. Oduu waliin aan abdii bilisummaati. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambootti waraanni Agaazii Wayyaanee yakka waraanaa uummata Oromoo irratti raawwachaa jiruun ilmaan Oromoo namni tokko wareegamuu fi namoonni hedduun madeeffamuun gabaafame. Kanneen madeeffaman keessaa ilmaan Oromoo namoonni 4 rukkutamanii kilinika Jaarmaat keessatti yaalamaa akka jiran maddeen gabaasan. Godinuma kanaa magaalaa Shaamboo fi aanota godinichaa keessatti sochiin warraaqsa biyyaalessaa Oromiyaa fincila xumura gabrummaa falmaan gaaffii mirga abbaa biyyummaas akkuma itti fufetti jira. Akkasuma saamicha sukkaaraa mootummaan abbaa irree wayyaanee geggeessaa jirus uummannii fi qeerroon bilisummaa Oromoo dargaggoonni Oromoo qabeenyaan keenya uummata keenyaaf dursa tajaajila kennuu qaba. Kanaan booda hayyama uummataa fi qeerroo malee qabeenyaa kamuu halkanii guyyaa saamuun haa dhaabbatu jechuun qeerroon ittisa qabeenyaas uummata waliin godhaa jira. Sochii qeerroo fi uummataatti kan barraaqe mootummaan abbaa irree wayyaanee waraana isaa hedduminaan gara Shaambootti guuraa jiraachuunis dhaga'ame. Haalli godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessattuu magaalaa Shaamboo keessatti daran hammaachaa jiraachuu fi yaaddessaa ta'uunis barameera. Godina Harargee Bahaa Ona Baabilee Araddaa Tuulaa keessatti lola humna ittisaa uummataa fi liyyuu poolisii Somaalee gidduutti tahin liyyuu poolisii irraa namoonni 15 ajjeefamanii kanneen hafan of duubaa deebi'anis jiru. Gama humna ittisa uummataa Oromootiirraa namoonni 2 kan wareegaman 3 immoo madaa'anii akka jiran odeeffannoon keenya ni addeessa. Humni liyyuu poolisii kan baqattee deemaa jirtu uummata nagaa harka qullaa hidhannoo hin qabne nama 3 bakka Araddaa Gammachiis jedhamutti ajjeesuun isaaniis ifoomeera. Erga humni ittisaa uummataa injifatee booda waraanni wayyaanee maqaa nagaa buufnaatiin jidduu seenanii sana booda uummanni onoota cinaaqsan kursumii fi baabbilee maanguddoonni biyyaa walitti dhufanii waraana wayyaaneetiin isinitu lafa keenya irratti nu ajjeessaa jira waan bittoonni Itoophiyaa dhufaa darbaa nu irratti hin raawwatiin nurratti hojjettan galaa fi hidhannoo uffataa fi konkolaataa isinitti kennitaniin humni liyyuu poolisii Somaalee nu waraanaa jira kanaaf maqaa nagaa buusuutiin nu jidduu hin qubatiina. Jechuudhaan ofirraa deebisaniis jiru. Oduu keenyattaanuun himatamtoonni galmee obbo Gurmeessaa Ayyaanoo jalatti himataman akka ragaa ittisaa aangawoonni mootummaa olaanoo 5 dhaaddacha irratti dhiyaachuuf ragaa isaaniif ba'an manni murtii xalayaa akka isaaniin ga'u gaafachuun isaanii ni yaadatama. Haaluma kanaan manni murtiis aangawoota mootummaa olaanoo kanneeniif xalayaa waamichaa geessisee kan ture yoo ta'u haala beellama qabameen hooggantoonni kunneen dhaaddacha irratti osoo hin dhiyaatiin akka hafanis beekameera. Aangawoota ragaa ittisaa ta'anii xalayaan isaan ga'e keessaa tokko kan ta'an ministeerri muummee Itoophiyaa kan ta'e obbo Haayilemaariyaam Dassaalany xalayaa waajjirri isaanii mana murtiif barreesseen hojiin waan itti baay'atuuf dhiyaachuu akka hin dandeenye ifa godhaniiru. Xalayaa waajjirri muummicha ministeeraa mana murtiif ergan kana hordofuun abokaattonni himatamtootaa ministeerri muummee biyyattii
ammatti dhiyaachuu hin danda'an yoo ta'e beellamni akka qabamuuf gaafachuun tasuma dhiyaachuu hin danda'u jechuun garuu bu'uura seeraa akka hin qabne kaasuun kan falman yoo ta'u itti aanaa dura taa'aa paartii koongireesii federaalistii oromoo kan ta'an obbo Baqqalaa Garbaa gama isaaniitiin obbo Haayilemaariyaam Dassaaleny kan waamaman akka nama dhuunfaatti malee akka itti waamama mootummaatti miti jechuun muummichi ministeeraa ajaja mana murtii kabajuudhaan mana murtiitti hin dhiyaatan yoo ta'e akkuma lammii tokkootti poolisiidhaan hidhamanii akka dhiyaatanis gaafatanii jiru. Aangawoonni mootummaa olaanoo ragaa ittisaa ta'uun waamaman kunneen muummicha ministeeraa obbo Haayilemaariyaam Dassaaleny, pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa, afayyaayii duraanii Abbaa Duulaa Gammadaa, Dr. Abiy Ahmedii fi Aadde Caaltuu isaanii akka ta'anis ni yaadatama. Bara gabrummaa uummata Oromoo dheeressuu irratti ciccitee kan hojjettu ergamtuun mootummaa wayyaanee OPDO'n sochii uummataa dhaabuu fi warraaqsa qeerroo bilisummaa Oromoo ittisuuf tooftaa adda addaa baafataa jiraachuun dhaga'ame. Waggoota darban kana guutuu OPDO'n tooftaa adda addaa baafachuudhaan qabsoo uummataa dhaabuudhaaf warraaqaa turteetti. Yeroo adda addaatti sossobbiidhaan yeroo biraa immoo humnaan uummata burjaajessaa federaalaa kan turte har'as qabsoo Oromoo sakaaluudhaaf tattaafataa jirti. Ammas yeroo ammaa kana qabsoo uummata finiinee mootummaa gabroonfataa hudhee qabe kana duuba deebisuudhaaf Oromiyaa keessatti hiriirri yoo bahame poolisoonni Oromiyaa akka tarkaanfii fudhatanii fi qabanii akka hidhan ajaja dabarsuun dhaga'ame. Hojii isaanii kana milkeessuudhaafis poolisoota kora bittinneessaa bakka duraan turan irraa gara biraatti jijjiiruudhaan bakka duraan hojjetanii fi aantummaa uummataa qabaachuu isaanii hubachuudhaan gara biraatti jijjiiruun ajaja isaaniif haala mijeeffataa akka jiran gabaasni arganne ifa godha. Akkasuma qeerroo fi uummanni eeyyama isaaniitiin hiriira akka geggeessanii fi eeyyama isaanii malee hiriirri tokkollee akka geggeeffamuu hin dandeenye taasisuudhaan uummata kana qabachuudhaa fi qabsoo bilisummaa fi mirga abbaa biyyummaaf akka hin falmine taasisuu irratti argamu. Kanas akka murteessaan kan taasise bakkoota adda addaatti uummanni wayita hiriira ba'utti OPDO haaraa kanallee mormuudhaan jalalaa fi kabaja adda bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoof qabu ifatti waan mul'iseef akka ta'e hubachuun danda'ameera. Hojjettoonni mootummaa hiriira keessatti yoo argamanii fi otoo qeerroo kakaasaa jiranii yookiin uummata waliin marii geggeessaa osoo jiranii yoo argaman hidhaa cimaa fi hojiirraa akka ari'atamuu danda'anis murteessanii jiru. Qeerroo bilisummaa Oromoo yeroo dheeraadhaaf mirga hiree murteeffannaa fi mirga abbaa biyyummaaf falmaa turaniif kanneen qabsoo bilisummaa mirkeessuudhaaf dhiibbaa taasisaa turan to'achuudhaan qeerroo irratti adeemsisuudhaan mana hidhaatti guuruuf akka jiranis odeeffannoon arganne ifa godha. Qeerroo bilisummaa Oromoos akkuma baran farra nageenyaa jechuudhaan maqaa balleessanii tarkaanfii irratti fudhachuuf akka barbaadan maddeen ibsan. Qeerroon bilisummaa Oromoo shira OPDO kanatti dammaquudhaan of eeggannoo cimaa akka taasisuu fi iccitii qabsoo isaa akka eeggatu akkasumas hololaa fi afaanfaachii OPDO'f gurra kennuu dhiisuudhaan qabsoo qindaa'aa walitti fufiinsaan geggeessuu akka qabu gamanumaan dhaamsa dabarfachuu feena. TPLF yookiin EPRDF liyyuu haayilii leenjistee hidhachiistee uummata Oromoo irratti duulchisaa jirtu hidhannoon dhiikkachiisaa kan jedhuun diraamaatti jiraachuun isaanii beekame. Akka odeessii qabatamaan ifa godhetti waraanni liyyuu haayilii hidhannoo fi meeshaa waraanaa qabu yeroon akka karaa irraa maqsatan yookiin akka dhokfatan lafa jalaan karaa ajajoota waraana wayyaanee qajeelfamne yookiin ajaji darbee fi jira. Fakkeessiif humni liyyuu haayilii kun gara daangaatti gad butamaa jiraachuunis ni himama. Akka maddi oduun arganne addeessutti adeemsi wayyaanee kun dhugaadhaan guutummaatti humna liyyuu haayilii Somaalee hidhannoo hiikkachiisuuf osoo hin taane fakkeessiif hanga tokko irraa meeshaalee sassalphaa hiikuun olola miidiyaaf akka isheef tolutti qopheessuu irratti akka argamtu hubachiisa. Sanas ta'e kana uummanni keenya shira wayyaanee kamiif osoo hin saaxilamin liyyuu haayilii Somaalee hiikkachiistes dhiistes of eeggannoodhaan akka naannoo fi qabeenya isaa haga danda'ee tikfatu hidhannoo qabu akka jabeeffatuu fi yoo danda'es hidhannoo akka qabaatu qabu dhaamsa dabarfanna. Mootummaan wayyaanee qondaaltota OPDO gara aangoo federaalaatti harkisaa jiraachuun dhaga'ame. Gaaffiin uummata Oromoo ergamtoota wayyaanee daballoota OPDO sirnichaa tajaajilaa turanii fi jiran aangootti ol baasu otoo hin taane gaaffiin uummata Oromoo mirgi isaa guutuutti kabajame bilisummaa fi abbaa biyyummaa isaa Oromiyaa irratti dhugoonfachuudha. Uummanni Oromoo ilmaan isaa dargaggoonni qeerroon barattoonni wareegama ulfaataa baasanii warraaqsa biyyaalessaa Oromiyaa fincila xumura gabrummaa finiinsaa kan turanii fi jiran bilisummaa fi walabummaaf malee qondaaltota OPDO gara aangootti ol baasuuf akka hin taane Oromoon qabsoo bilisummaa geggeessuu haalaan bareechee beekama.
Wayyaaneen har'a dhiphuu qabsoon bilisummaa Oromoo isheetti fide irraa tapha siyaasaa haaraan kan qondaaltota OPDO gara hoogganummaa federaalaatti ol harkisuu taphattuuf akka itti qophooftee jirtu himamaas jira. Kanaanis uummata Oromoo qabbaneessuu fi akka waan gaaffii politikaa uummata Oromoo deebistee fakkeessuuf shiraas jirti. Kanaanis lammaa magarsaa obbo Abbaaduulaa Gammadaa fi Dr. Abiyyi Ahmed muuduuf qopheessanii akka jiran keessa beektonni nuuf himaniiru. Aangoo xixiqqoo akkasiitiin gaaffii uummata Oromoo deebisuun waan danda'amus miti. Oromoon kan du'aa jiruuf ergamtoota barootaaf sirna TPLF tajaajilaa turan gara aangootti ol bubbutuuf otoo hin taane bilisummaan uummata Oromoo fi walabummaan Oromiyaa haga dhugoomuutti qabsoo fi fincilli wal irraa hin citu. Wayyaaneen ta'e jettee namoota kana yoo gara aangootti ol fidde warraaqsa Oromiyaa keessaa dhaabuu akka hin dandeenye dursinee hubachiifna. Namoonni kun bakka kana kaa'amuun Oromoof waan inni barbaadu hojjetu yookiin gaaffii Oromoo deebisuus jechuus miti. Lixa Oromiyaa aanaa Limmuu Galiilaatti waraanni agaazii seenuun uummata hiraarsaa akka jiru dhaga'ame. Waraanni wayyaanii kun oraalii lama guutuudhaan gara sana deemuudhaan humni addaa ergama adda bilisummaa Oromoo galmaan gahuuf hojjetu as jira waan ta'eef baasaa jechuudhaan uummata goolaa akka turan gabaasaan keenya ifa godha. Uummanni humna waraanaa gara kanatti bobba'e mormuudhaan hiriira mormii ba'uun sagalee isaanii dhageessisaa olaniiru. Waraanni kun guyyaa kaleessaa galgala seenuudhaan hawaasarraan rakkoo qaqqabsiisaas tureera. Kana adda baasuufis bilbilaan nama dubbifne qabna sana dhageenye walitti deebina. Maali moo dhufuun isaanii maaliif? Asirraa humna addaati jira humna waa'onni jira argatti isa jira danda'aniitu akka isaan kana dhufanii yoo ta'u halkan guutuu waajjira dhaabaa waajjira poolisii halkan guutuu wal bira bishaani. Naasila jaasaan abaa waajjira irra taa'ee kan guddina kanarraa sochinarra jira waan ta'eef baasaan kennaa yookiin si jira ittiin waadhaaf na jira afaan bu'aa taa'ee akka itti naasaa jira kan bulan har'a immoo humni warroota amma qawwii irra jiru waan ta'a. Kan dhufe suni warra dhumarratti amajji tokko qabsaa'ota bilisummaa Oromoo hunda biratti guyyaa kabajamaa fi jaallatamaa kan ta'e guyyaa kaleessaa bakkoota adda addaatti kabajamaa oleera. Guyyaan kun guyyaa addaa fi kabajamaa gaddaa fi gammachuun yaadatamu guyyaa waraana bilisummaa Oromooti. Guyyaa kana kutaalee Oromiyaa adda addaa keessatti qeerroon bilisummaa Oromoo kabajaa oleera. Ayyaanni kun mooraa yuunivarsiitiilee adda addaa keessatti bifa ho'aa ta'eenis kabajameera. Guyyaan kun ayyaana lama kan of keessaa qabu kan ta'e inni tokko jijjiirraa bara yookiin birboo akka dhaha lakkoofsa Oromootti bara 1612 fi inni lammaffaan guyyaa waraana bilisummaa Oromooti. Ayyaanni kun mooraa yuunivarsiitii Jimmaa keessatti haala gaariin akka kabajame odeeffannoon arganne ifa godha. Akkasuma lixa Shaggar Midhaa Qanyiitti ayyaanni kun bifa walfakkaataa ta'een kabajamaa oleera. Haala kabaja ayyaana birboo fi amajji tokko yookiin guyyaa waraana bilisummaa Oromoo qophii addaa keessatti qabannee isiniif dhiyaanna. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaarraaf qopheeffanne kanuma qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Dhaggeeffataa jirtan qophii sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo meetir baandii 16 yookiin kiloohertzii 17840 irratti isiniif darbaa jirudha. Oduu kan isin dhageessise jaal abdii bilisummaa ture horii buli jenna. Kanatti aansuun michuu lammii waan qopheeffate isin biraan ga'a ammas nu waliin tura. Isa keessa deemaa hin sodaanne takka utuu itti roobu rataas nagga bokka isa keessa deemaa hin sodaanne takka. Dhaggeeffattoota sagalee qeerroo bilisummaa Oromoo hunda dura baga ayyaana birboo fi amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo isiniin ga'e jechaa. Kun qophii addaa haala kabaja ayyaana birboof amajjii tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo laachisuun isiniif dhiyeessinidha. Amajji tokko uummata Oromoo biratti guyyaa seena qabeessaa fi guyyaa kabajamaati. Kanumaan wal qabatee namootan bilbilaan haasofsiise jira muuziqaa cimsaa kana dhaggeeffannee walitti deebina.
michuu lamin jedhama sagalee qeerroo bilisummaa oromoo irraa isinii bilbila guyyaa kaleessa mooraa jimmaa yuunivarsiitii keessatti ayyaanni akka lakkoomsa gadaatti 6,412 akka inni kabajamaa olee fi akkasumas amajji tokko guyyaa waraana bilisummaa oromoo akka inni kabajamaa olee quba qabna mee ayyaanni akkam ture ayyaana faraara kanaani warduma dabartee gaddaafgaredu dabartee bakka mulumaan nugayinsiin jedha ayyeeye ayyaanni kun bifa gaarii taanidha kan kabajame ayyaana faraara kana oromoon kaleessumaa qabeetudha kan kabajataa ture baahinaan biyya keessattis haala dhoksaadhaaf bakka tokkataattidha kan kabajaa turre kun ittuma fufeeti kan jiru ayyaana kana irra guyyaa dheengaddaa galgala qeerroon bilisummaa oromoo horicha isa dhaabaatee ture barattootaafi isa sun wantoota hedduudha kan inni of keessaa qabatee jiru keessattuu guyyichi maaliin akka yaadatamee walulama kaa jalqabaa tokko guyyaa birboo yookaas immoo guyyaa bara haaraa kan oromooti inni lammaffaan immoo ayyaanni kun ayyaa guyyaa wagoo baarbarri kan wagga waggaan kabajamu guyyaa seenaa kabeessa kan uummata oromoo keessa jaallatamu ta'uu isaati kan inni lafa kaa'u erga kana lama kaa'e booda guyyaa kana akkamittiin kabajnee oolla kan jedhu barattootaaf isa irra hallaatame ture kanarratti yommuu toora sochii qeerroo bilisummaa oromoo mooricha keessatti taasifamaa ture maal keessa ture hartootatu sana keessa darbanii akkaataa murannooma qeerroo bilisummaa moorichaa fuulduratti jabaatanii akkaataa itti oofuu qaqqabsiisuu danda'an jalqaba isheen deemee gargara kenna isa sanarra dhaabbatamee kaleessa ganamaa qabee hanga isa galgalaatti ayyaanni sun bifa gaariidhaan kabajamaa oolusaati mee ayyaanni kun yommuu kabajamutti qabiyyeensaa bakka akkam akkamitti fa'a akka inni kabajame nama tokkoo dandeessu egaa manneenii hedduu jira mooricha keessa manneenii kun hundi walitti dhufamee hojii ulfaana kabajuudhaa fi daandiin godhame garuu ulfaanaa ta'uusaatu irra ga'ame dhumarraa manneen hundumtuu bakka bakkatti namoonni shaniinis kudhan kudhaniinis bakkuma wal argaa jira kan kabajataa ture shaamaan qabsiifamee akkaataa itti bara haaraa kanatti murannoon bara haaraa jiranni bara darbee maalidha laafni bara darbee maalidha jimina sana jajjabeeffata laafna bara darbee sana ammoo akkaataa sirreessuu danda'amu irrattidha kan barreeffama waliin irratti dubbatamaa ture mee yeroo adda addaatti jimmaa yuunivarsiitii keessatti ayyaanni oromoo kan kabajamu namu quba qaba jimmaa yuunivarsiitiis bu'uura qabsoo uummata oromoo kan inni beekamu mee mooraama keessatti immoo mooraan alatti illee kolleejjota garaa garaatti kabajamee oole ayyaanni birboo fi guyyaa waraana bilisummaa oromoo kun ayyaanni birboo kun garba waaqeffannaattis kabajameera alatti yoo dubbanne mooraanis barattoonni kolleejjii qabsiisa kana namu bakka bakka jirutti akka ayyaaneffatudha kana jechuun dura inni sun akkumatti fufetti jira namni hundumtu akka isaami jirettidha barbaadin sirbomaadiinaa jira ta'anii waan kana ifa baatanii kabajachuu ulfaata ta'utu akkaataa siistema mataa isaa danda'ate hundumtu kan kabajate garuu gurra wal qabaa gar walii bilbila maal fayyadan doonisee wal ijaafatamaama ture egaa ayyaanni kun utuu uummanni oromoo garbummaa jala jiruuti yoomillee kan inni kabajamaa ture mee ayyaana kana maaltu adda wanti isa taasisu jira ayyaanota baroota biraarra ayyaana kan wanti adda taasisu yoo jiraate tokko murannoon inni durii murannoon ammaa isa duriirra haalaan caalee argamuudhaa fi kutannoo bara haaraa kanatti godhamuu fi baroota dhufaa jiran 2012 yookaas 2018 kana keessa uummatni tokko gurguruuf murannoo qabamudha tokko waajjiidhaan wanta adda taasisu lammanni immoo uummanni oromoo isa duriirra bakkaan illee baay'inaanidha kan kabajataa ture isa gargara yoo sitti hime barattootaan bakkeewwan garaa garaa hunda wajjin kan wal arginu akka malee keenyaatti naannoo nama 12 oliitidha kan wal mukkeen turre waliin kabajataa turre barattoonni kun oolmoota garaa garaarrattaa darbee immoo akkaataa ittiin tasiimuu ittiin eegalee uummatichaa tokkoon danda'amu irratti illee ajandaa eegalee oromiyaa
Haradaridan ibsite jal me warani bijimaromo saganta kana da gefacha jiran ilene jiru me wo magalati ummatoromo fi warani bijimaromo danso qabat e warani bijimaromo motif danso guddana ni kabo chaba itu dama itu aga dana brada wa kanne yura dan baka wakara baka lehda wararamani parhara kana kabaje chuma guddani sani ngaye cha jala kujima university ra yada balla fiyala kabaja ayana durdo fi biya waran bisma woromo otin waran bisma woromo wogo amajito ko halagari naib sukef galenni ke bisma to balba ge san bagawal manu genye aye parri bara bisma na akas mas dagge fata kenya midaqanyi ras simne kamna abdi bisma jedama sagale qero bisma woromo rati Budina Shagarlit Aana Kisiniti Buya Kalesa Yanni Hijjirra Bara Yokin Kurbo Kabajama Olera Sanakati Kumakamna Ni Ayana Tana Kamin Kabajan? Ayana Tana Kabajan Kabajan Aha Ayana Kuna Yana Aha Kutumat Ayana Tantan Kau Mubilasi Bahinan Kabajama Terera Aha Ibasi Tentu Kau Tahu Kota Dera Dera Nim Wanu Kamba Bipure Ayana Bira Kabajan Tentu Kama Ayana Kena Bajan Terinti Di Tantre Iya Iya Atau Kama Atau Bajan Yeru Sama Ba Dera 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 Terinti Arun Si Kabajan Sejena Wate Aha Rejara Sekejera Kabajan Bune Kabajan Jika Aye ni ayana kana maltu adde goda ayana tawara kanira fakenya fi ayani kan faranjota jira baraka faranjif kana kasma kabara bashande nijira ayana kan oromo kana me maltu adde goda kanira ayana kana akabot ni kenya kabara bashane ogdan ni aha ato ja kasama karam jada matta der dara ka ayana kana aha ema kana kesati Wanita itu bukan atau tidak tiada dengan ini, tetapi kalangan tersebut bukan wanita itu. Wanita itu kan dari arah diri itu. Makin jauh bukan atau tidak tiada ini. Orang macam dia bukan ini. Jauh dari jauh. Orang macam dia sekarang ini kenapa punya tempat? Orang macam ini apa macam itu? Aha, kena duduk gula. Ini sih yang mana warga ni kita kawan kawan jadi tanya je cuma kawan ni galati barana kan orang perancis barak malam maaf kuasa detik apa baju akas mata orang bahasa ni barak malam maaf kurani kan ni orang mahu ni ayana warga ni kita. Hei, kamu dah mahu jadi rumah tinggal, maka kamu jadi pemimpin pertama. Mereka
Gaanni kun yeroo kan warra faranjii bara 2018 ta'u kan Oromoo waggaa 6412 ta'uun isaa uummanni Oromoo addunyaarraa dursaa akka jiru agarsiisa. Guyyaan kun egaa ayyaana lamatu walirraa kabajamaa oole guyyaa kaleessaa. Tokko ayyaana durbooti, tokkommoo ayyaana waraana bilisummaa Oromooti. Mee isaa ayyaana waraana bilisummaa Oromoo jedhamu kana amajji tokko kana gabaabsitee akkamiin nuusuu yaadda? Waraana bilisummaa Oromoo amajji tokko waraana bilisummaa Oromoo yeroo inni rakkoo waan dandama rakkoo hedduu keessaa bahee fi yeroo kanatti yeroo deebiin ijaarame injifannoo darbetti ta'e guyyaa kana dhabeessa guyyaa inni ayyaana hojii walirra oole guyyaan kun guyyaa injifannoo jechuun waraana bilisummaa Oromoo fi guyyaa injifannoo jedhamee kabajama. Ayyaanni kun egaa guyyaa itti waraana bilisummaa Oromoo keessatti guyyaa addaati. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti akkasuma leenjistoota adda bilisummaa Oromoo keessatti ayyaanni kun guyyaa addaati. Mee maaliif akka yaadatamu nuuf ibsiteettaa? Bifa akkamiin kabajama? Guyyaan kun guyyaa seenaa guddaa qabeessaa fi guyyaa uummata kana biratti yaadannoo bara baraa kan gara fuulduraatti irratti fuudhuu danda'u. Uummata kanaaf illee guyyaan kun guyyaa addaa ta'ee akka jiru gara fuulduraatti illee jijjiirama guddaa fiduu akka danda'u. Uummatni kun illee yoo fidee kan inni yaadatu hedduu akkasii amma yaadannoo guddaa goone kabaju. Egaa ayyaana kana isinii gara kamitti kan kabajanii bakka itti kabajanii fakkeenyaaf ayyaanni garaagaraa yeroo garaagaraatti manneetti barnootaa keessatti illee kabajamaa turanii akkasuma hawaasa keessatti illee kan kabajaman hin jiru. Mee isin kana akkamitti ilaaltu? Akkamitti kabajanii eessatti? Kanaaf gama dadhabaa ta'een namni yoo akkuma walitti dhiyaatutti baatoo amma naannoo keessatti kabajaa jirra. Isin egaa amma yeroo ayyaana kana kabajanii gurmuudhaan walitti dhuftanii mannee manneedhaan kabajaa jirtu moo akka dhuunfaatti? Irratti gurmuudhaan walitti dhufee mannee manneedhaan kabajaa jirra. Gara fuulduraatti hawaasni bal'aan kun ayyaana kana akka inni kabaju wanti yaadame jiraa? Gara fuulduraatti hawaasni bal'aan kun akkuma ayyaana kamiyyuu ayyaanni kabajamtu addunyaa irratti qindeeffame addunyaan beektee fi uummanni kun guutummaadhaan gamtaadhaan tokko ta'ee akka inni kabaju namni hundeeyyuu walis ta'ee sinitti qaamni naannatu qaamni Oromoo ta'eetti iyyuu raajii tajaajilamu godhee akka inni kabajamu yaadama qabu. Egaa ta'u akka waliigalaatti mi'a akka Shaggar Lixaa Amboo dabalatee bakkeewwan garaa garaa keessatti quba qabdaa akka ayyaanni kun akkamiin kabajamaa ture ilaala? Ayyaanni kun egaa namni akkuma gammachuu jedhee yookaan waanta akkuma dabalatti biyyaa kan gurmuu gurmuudhaan kabajamalee isa ta'ee kan sirreetti baafee isaanii kabajamaa jira. Akkasiin immoo egaa fakkeenya waanaa biyyaa kan jiru kan inni jiru magaalaa Baatarree. Akka daandoo tokko tokko fakkeenyaaf hiriyaadha baabbicha gubeertaa ijoollee wajjin waliin finfinnee akka wal qubatamutti namni iyyuu akkasuma kabajaa jira. Haasaa guddaa ta'aa guddatu uummanni baddaa kunis immoo irreetti ba'ee kabajaa baatu malee ni eegatti isaa akka uummanni beekumu godhamaadhuma jira. Keessa isaatti uummanni kabajaadhumadha kan inni jiruu hundachuu kan jedhe. Egaa ayyaanni kun bakkeewwan garaa garaa keessatti iddoo hedduutti kabajamaa tureera. Dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti, magaalaawwan gurguddaa xixiqqaa hundaa keessatti kabajamaa ooleera. Guyyaa itti ayyaanni kun alaabaa mataa keenyaa dhaabbannee akka gaariitti kabajnu inuma dhufa jennee abdiin jirra. Odeeffannoo nu laatteef guddaa galatoomii galanni kee bilisummaa ta'u siin jenna. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan nuti ayyaana birboo fi amajji tokko guyyaa waraana bilisummaa Oromoo ilaalchisuun dhiyeeffanne kanarraaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffataniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan guyyaa har'aaf qopheeffanne kana fakkaata.
Wanu dagge fataniif galanni keessan bilisumma ataw jecha qoppi kenya guyya biron anga wala garrutti nagaannuuf tura injifanno ummata oromoof gadaangada bilisummaati.